egaa akkuma beekamu ayyaanni maarcheetii akka addunyaatitti yeroo 1913ffaa fi akka biyya keenyaatti immoo waggaa 65 booda yeroo 48ffaadhaaf kabajuudhaaf kan jennu dhaadannoon ayyaana maarcheetii bara kanaas dubartoota irratti invest gochuun yookaan dubartoota irratti hojjechuun guddina saffisiisa kan jedhuudhaan kan kabajamudha. Kanaaf dhaadannoo kana giddugaleessa godhatamee hojii hojjennu keessatti dubartoota irratti yoo hojjenne hangam bu'aa qabeessa taana kan jedhu sana akkuma beekamu hawaasni kan keenya walakkaa 50% ol dubartoota kanarratti hojjechuu jechuun gama tokkoon guddina biyyaa mirkaneessudha waan ta'eef akkuma mootosaa dubartoota irratti hojjechuun guddina biyyaa saffisiisa kallattii jedhuun irratti hojjechuudhaan bu'aa gurguddaa irraa arganna jenneet kan karoorfanne. Kunis sosochii ji'a tokkoo jenneetti kan labsaa jirru jechuudha. Ji'a tokkoo kana keessatti hojiiwwan gurguddoo bara kana qabanne karaa ittiin galmaan geenyu yookiin lafa qabsiisnu keessatti dhimmoota ijoon qabannee hojjechaa jirru inishiyeetiviiwwan qabanne keessaa qusannoo irratti karaa adda ta'eenidha jechuudha kan hojjennu. Qusannoo irratti baankii siinqee wajjin sabbata ayyoo fi handhuuraadhaan tokkoffaa dubartoonni maaliif akka qusatan akka beekan qusatanimmoo sana booda akkamitti irraa fayyadamuu akka danda'an liqeeffatanii akkamitti hojjechuu akka danda'an akkamitti akka investimentii keessa galuu danda'an marii paanaalii fi kallattii adda addaatiin sagantaa qusannoo waltajjii garaagaraa sadarkaa naannoo irraa hanga sadarkaa gadiitti gaggeessuudhaan kan itti raawwatamu ta'a. Gama biraatiin dubartootaaf daa'imman saaxilamoo ta'an keessattuu rakkoo uumamaa fi namtolcheetiin yeroo ammaa kana kallattii adda addaatiin kan mul'achaa jiru irratti dubartoonni rakkoo garaagaraatiif saaxilamaa jiru. Kana bu'uura godhachuudhaan dubartoota sanaaf deeggarsa garaagaraa gochuu, kallattii adda addaatiin hawaasni hubatee akka bira dhaabbatu gochuu, deebisanii dhaabuudhaafis hojiin bal'aan sosochii maarchi 8 yookaan guyyaa ayyaana dubartootaa ji'a tokkoo kana keessatti kan hojjetamu ta'a jechuudha. Gama biraatiin hojiin nageenya mirkaneessu wajjin walqabatee dubartoonni nageenya labsuu, nageenya mirkaneessuu keessatti iddoo olaanaa qabu. Akka aadaa Oromoottis dubartiin nageenya labsuudhaaf keessattuu sirna siinqeetiin walqabatee bifa addaatiin kan ilaalamu. Kanaaf dubartoonni nageenya naannoo keenyaa mirkaneessuu keessatti gahee isaanii akka baatan. Kun immoo maaliifi keessattuu dubartoonni rakkoo nageenyaa naannoo keenyatti uumamu keessan isaa ta'u kallattii adda addaatiin uumamu keessatti hundaa ol miidhamoo sa'uu isaanii hubatanii nageenya kana mirkaneessuu keessatti gahee isaanii akka baataniif konferensii nageenyaa garaagaraa geggeessuudhaan ayyaana maarcheetii kabajuu qabna kan jedhudha kan qabannee jirru. Kun egaa konferensii qofa miti sadarkaa gandaatitti sagantaa buna dhuguutiinis namni mari'ate naannoo isaa eeggachuu irraa jalqabe akkamitti nageenya mirkaneessina kan jedhu irratti akka hojjechuu danda'an hojii ijoo tokko maarcheetii keessatti hojjennu jennee qabanneedha jechuudha jechuudha. Inni kan biraa ijaarama kan keenya kan itti cimsinu jennee kan qabanne ijaaramni kan keenya ammatti naannoo dubartoota 9,500 kan qabu kana iddoo cimee hin jirrettii fi iddoo laafaa ta'etti cimsuu, jajjabeessuu, hojii qabatamaatti galchuu, iddoon ijaaramnetti immoo ammas bal'inaan ijaaruudhaaf hojii guddaa kan itti hojjennu jennee kan qabannedha. Gama biraatiin daa'imman irratti hojii hojjetamu, daa'imman irratti hojjechuu jechuun dubartoota irratti hojjechuudha. Daa'imman kallattii gaariidhaan guddatanii kunuunsa gaarii argatan jechuun rakkoon dubartootaa gama tokkoo furame jechuudha waan ta'eef daa'imman irrattis hojii hojjechuu qabnu ECD-dhaanis walqabate haa ta'u kunuunsa daa'immanii mirgaaf nageenya daa'immanii eegsisuudhaan walqabate kaayyoo qabameenis ayyaanni kun kabajamu ta'uusaa akka hojii guddaa tokkootti qabannee hojiin kun sosochii ji'a tokkoo ji'a kana bultii tokkorraa jalqabee hojiitti galamee ammaaf kan hojjetamaa jiru ta'uusaadha jechuudha. Kun akkuma jirutti ta'ee ji'a tokkoof sosochii geggeessinu keessatti torbee dhumaa ji'a tokkoo kana keessatti torbee dubartootaa yookiin immoo torbee ayyaana dubartootaa, torbee ayyaana maarchi 8 jennee guyyaa 5 hojiiwwan gurguddoo qabannee hojjechaa jirru jira jechuudha. Guyyaa jalqabaarratti guutuu Oromiyaatitti sadarkaa naannootii hanga sadarkaa gandaatitti qusannoon dubartootaa hin geggeeffamaa jechuudha. Gaafa 21 ji'a 6 2016 qusannoon dubartoota baankii siinqeetti sabbata ayyoo fi handhuuraa daa'immaniitiin qusannoo dubartootaa geggeessine yoo xiqqaate qarshii bileen 3 qusachiisna jennee karoorfannee jirra jechuudha. Sosochii ji'a tokko geggeeffamu sana gudunfaa gaafa 21 qusannoodhaan cufnu sanaan hojii guddaa hojjennee
kana mirkeesina kan jedhu kaayyoo qabannee hojjechaa jirru keessaa isa tokkodha. Inni lammataa maarcheetiidha wal qabatee kan hojjechuudhaaf karoorfanne. Maarcheetiin egaa akkuma beekamu dubartii kan taate kutaa hawaasaa kee hunda keessa kan jirtu kan kabaju kan beektee mirgashees faayidaashees itti kabachiistudha. Ka'umsi isaas isa ture waan ta'eef jechuudha kan kabajamuuf. Dubartoota shamarranii barattoota shamarranii wajjin manneen barnootaa hunda keessatti gaafa 22 ji'a 6/2016 ayyaana maarcheetii manneen barnootaa barattoota shamarranii wajjin kan kabajnu ta'a jechuudha. Barattoota shamarranii wajjin gaafa kabajnu tokkoffaa barnoota isaaniitti irratti barattoota kana jajjabeessuudhaan qabxii gaarii akka fidan barnoota isaanii karaa guutuudhaan akka itti fufuu danda'an warra qabxii gaarii fidan immoo beekamtii kennuudhaan kan kabajamuu fi marii paanaaliidhaan kan gaggeeffamu ta'a jechuudha sadarkaa hundatti gaafa 22. Gaafa 23 kan raawwatamu keessattuu ka'umsa kabaja ayyaana maarcheetii kan ta'ee fi sadarkaa addunyaatittis kan ibsamu hojjettoonni industirii keessaa sosochii godhaniin ayyaanni maarcheetii kan kabajamuu jalqabe. Kanaaf nus hojjettoota industirii keessa jiran wajjin sadarkaa hundatti ayyaana maarcheetii kabajuu qabna jennee gaafa 23 ji'a 6/2016 kana dubartoota industirii keessa jiran sadarkaa adda addaa irra jiran sadarkaa naannoo irraa jalqabee hanga sadarkaa gadiitti jiran wajjin ayyaana maarcheetii kabajuudhaan ayyaana maarcheetii kabajuu qofa miti naannoo sanatti rakkoo industirii keessatti dubartoota fayyadamoo taasisuu wajjinis walqabatee haa ta'u kallattii hundaan mirgi isaanii eegamee akka hojjetan gochuu wajjin walqabatee qaama dhimmi ilaalu wajjinis kan irratti hojjennuu fi naannoo sanatti idileessa koorniyaa wajjinis walqabatee fookaal parsanii ijaarree hojii guddaa gara fuulduraa hojjennuuf kan bu'uuratti kennu jennee kan qabanne ta'uusaadha jechuudha. Hojiin afraffaa ayyaana maarcheetii wajjin qabannee hojjechuudhaaf kaayyeffanne hojii maas ispoortiiti. Kunis kan gaggeeffamu gaafa 24 ji'a 6/2016 gaafa 24 maas ispoortii dubartoota qofaan sadarkaa naannoo irraa hanga sadarkaa gadiitti gaggeeffama jechuudha. Maas ispoortii kan gaggeessun egaa akkasumatti ispoortii gaggeessine jechuuf qofa osoo hin taane ispoortiin maaliif nu barbaachise? Keessattuu amma rakkoowwan fayyaadhaan wal qabatanii jiraniin rakkoowwan hawaasni keenya ittiin miidhamaa jiruun dubartoonni immoo daran kan ittiin miidhamaa jiran sochii qaamaa godhuu dhabuurraan rakkoo garaagaraa ga'u hambisuudhaaf namni dadammaqinaan hojiisaa keessattis akka socho'uu danda'uuf maas ispoortii kana aadaa goonee ispoortii namni dubartoonni kan keenya akka shaakaluu danda'an gochuudhaaf kallattii kanaan jalqabuu qabna jennee ayyaana maarcheetii walqabatee maas ispoortii dubartootaa guyyaa tokkoof ganama irratti sa'a 1:30 hanga sa'a 3:00 iddoo hundatti naannoo irraa jalqabee hanga gadiitti maas ispoortiidhaan ayyaana maarcheetii kan kabajnu ta'a jechuudha. Kanuma bu'uura godhatee dhimmi 5ffaa irratti qabanne akkuma sila kaase daa'imman irratti hojjechuun dubartoota irratti hojjechuudha jenneeti kan hojjechaa jirru. Kanaaf sagantaa ECD guutuu biyyaatti yookaan guutuu naannoo keenyatti kan itti labsinuu fi ECD-dhaan walqabatee hojiiwwan hojjetamaa ture kan itti eebbisnu ta'a jechuudha. Keessattuu deekeerii sadarkaa naannootitti seektaroota muraasa irratti kan jalqabne jira. Iddoo tursiisa daa'immanii sana kan daawwannuu fi kan eebbisiisnu jira. Sadarkaa gadiittis godinoonni fi magaalonni kan keenya hojiiwwan kana wajjin wal qabatee sadarkaa hojiin kun irra jiru irra dhaabbatamee sagantaa ECD labsuu yookaan jalqabsiisuu jedhuun ayyaana maarcheetii kan itti kabajan ta'a jechuudha. Akka waliigalaatitti hojiiwwan ji'a tokko hojjetaman sun akkuma jiru ta'ee guyyoota 5 kan immoo guduunfaa hojiiwwan sanii goone hojiiwwan gurguddoo 5 qabanne kanaan kan maarcheetii keenya kabajnu ta'ee xumura isaa akka waliigalaatitti gaafa 29 guyyaa maarcheetii jechuudha akka lakkoofsa awurooppaatitti guyyaa maarcheetii yookiin gaafa 29 guduunfaa ayyaana maarcheetii sadarkaa naannootitti bakka hooggansi olaanaa fi keessummoonni kabajaa sadarkaa naannoo federaalaa argamanii fi kutaa hawaasaa garaagaraa keessaa dubartoonni fi hawaasni kutaan hawaasaa garaagaraa irratti argaman irratti sagantaa miidhagaadhaan kan cufnuu fi sagantaa kanaanis deeggarsa harka qalleeyyii garaagaraa kan itti goonu hojiiwwan misoomaa kan itti daawwannuu fi marii paanaalii fi beekamtii kennuudhaan kan itti guduunfinu ta'a jechuudha. Akka waliigalaatitti kaayyoon ayyaana maarcheetii kanaa itti kabajnus akkuma beekamu dubartoonni mirgaaf fayyadamummaan isaanii hirmaannaan isaanii bakka bu'iinsi isaanii dhiiraan walqixa ta'ee
karaa guutuudhaan akka kabajamuu fi fayyadamtootaaf hirmaattota gochuudhaaf hojii hojjetamu keessatti bara baraan yaadannoo maarcheetii in godhamaa in kabajamaa. Kana keessatti immoo ayyaana kabajuu qofa osoo hin taane maal bu'aa buusne karaa jedhuun hojjechuu qabna kan jedhu sana bu'uura godhanneetu kan hojjechaa jirru waan ta'eef, kanas sosochii ji'a tokkoo fi gudunfaa torbee tokko sana hojii gurguddaa hojjennee waan lakkaa'amuu danda'u akka maarcheetiitti maarcheetii gaafa kabajnu hojii kana hojjennee bu'aa kana dubartoota kan keenyaaf buusne irra karaa hojjechuu nu dandeechisuun hojjechuudhaaf karoorfannee kan itti gallee fi yeroo ammaa kana karoorri isaa qophaa'ee sadarkaa sadarkaadhaan orienteeshiniin caasaa gadiitiifis kennamee hojii qabatamaa keessa galamee kan jiru ta'uusaa asumaan isin kaasee kanarratti hawaasni kan keenya dubartoonni sadarkaa sadarkaadhaan jiran qaamoleen dhimmi ilaalatu seektara naannoo irraa jalqabee hojiin baay'eensaa qindoominaan kan hojjetamuu fi tumsa qaamolee adda addaa kan barbaadu ta'uusaa irraa kan ka'e qaamni hunduu dhimma kana galmaan ga'uudhaaf deeggarsaa fi tumsa barbaachisu akka godhu asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Gama biraatiin miidiyaaleen kan keenya gahee guddaadha kan qabanii hojiin hojjetamu kun miidiyaadhaan gaafa deeggarameedha hawaasa keenya bal'aa bira kan ga'uu danda'u waan ta'eef miidiyaaleen keenya gahee isaanii akka bahatan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Galatoom walfaadha. Gama guddaa fi nageenyummaa daa'immanii fi dubartootaa irratti nagaa mootummaa lolaa kaasee Oromiyaa lolaa irraa nageenyaa dabree dhaabbatee akkuma sila kaase ayyaana maarcheetiis gaafa kabajnu hojii guddaa fi ijoo jennee kan qabannee hojjechaa jirru hojii nageenya irratti hojjennu hojii walqabatee kan hojjennudha. Nageenyi dhabamuudhaan hundaa'ol daa'immaniif dubartoota kan miidhamu. Daboo nageenya mirkaneessuu keessattis immoo dubartoonni gahee olaanaa qabu kan jedhudha kan qabnu. Kanaanis akka biiroo kan keenyatti qaama dhimmi ilaalu wajjin taane tokkoffaa nageenyi naannoo isaanii akka eeggatan gochuudhaaf hojiin hojjechaa turre jira. Gama biraatiin nageenya naannoo isaanii eeguu qofa osoo hin taane rakkoo nageenyaatiin immoo kan balaa garaagaraatiif saaxilamanii ammatti rakkoo keessa jiran qaamolee adda addaa qaamolee mootummaas miti mootummaas qindeessuudhaan deeggarsa garaagaraa gochaati kan jirru kallattii adda addaatiin jechuudha. Meeshaaleedhaan haa ta'u gara fayyaatiin deeggarsa argachuu barbaachisu haa ta'u kallattii hundaan deeggarsa akka argatan gochuudhaaf qindoomina qaama garaagaraa waliin taane hojii bal'aadha kan hojjechaa jirru. Haa ta'uti garuu ammas rakkoon sun bal'inaan kan jiruu fi xiyyeeffannoo qaama hundaa kan barbaadu ta'uusaa irraa kan ka'e ammas qindoominaa fi tumsa qaamolee garaagaraa barbaada. Akka biiroo keenyaatti garuu akka hojii ijoo tokkootitti akka toora xiyyeeffannoo tokkootitti qabannee iddoo rakkoo nageenyaatti irratti bifa addaatiin hojjechaa kan jiru ta'uusaa jechuudha.